Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barnoota keenya tajwiida arraan tanaa iddoon irraa jalqabnu mata duree arguu jirtan kana تعريف الحرف وكيفية حدوث الحروف في جهاز النطق الإنساني جاء fuula 85 jechuudha. تعريف الحرف ibsaa qubeedhaati وكيفية حدوث الحروف في جهاز النطق الإنساني akkaataa itti ammaas qaama ilma namaa keessatti qubeen uumamtu hoggaanii fi namni dubbatu qubeen akkamitti uumamti waan jiru jechuudha. Akkaataa itti qubeen uumamtuu fi ibsa qubeedhaatti waliin laallaa jechuudha. Egaa sawtiin maal taatee akkamitti sawtiin uumamti? Aadaadhatti je'ee akkuma san iddoolee gurguddoo fakkiidhaan tanii fi qubeen irraa oomishamtu bifa fakkiitiin nu agarsiiseen boodatti isheenii amma qubee dabree jechuudha. Qubee iddoolee silaa dubbannee turre sanirraa uumamtu nu agarsiisuuf deemaa jechuudha amma. تعريف الحرف ibsa harfiiti. الحرف harfiidha jechuun هو صوت sagaleedha je. يعتمد على مقطع kan irkatu je. Muraa cittuu takkarratti. Cittuun sun tamii iddoo qubeen irraa baate kan taate. هو صوت sagaleedha je. يعتمد kan irkatu sagalee irkattu qubeedha jechuun sagalee iddoo takkatti irkattuuni qubee jaanii je. محقق iddoon san sirantuu taatu أو مقدر yookaahuu sosossoota bakka hin qabne taatu jechuudha. Tan bakka irra gazzig jettee sirantu hin qabne taatu. محقق jechuun sirantuu أو مقدر yookaahuu ta sirantuun ta hin taatu. Akkana jechuun maal jechuun محقق fi مقدر jechuun fakkeenya sii fide jala kanatti adda sii baasuudhaaf. مقطع محقق je'eeti misaala isaa daal sii fide. Cittuu yookaahuu iddoo qubee silaa agartee siraniinsa qabdu. Suni maal jennaan daal fakkeenyaaf si fide. Ad hoggaa jettu sagaleen jalarraa ol dhufti iddoon qubeen itti uumamte eessa fiinxa arrabaatii fi waan fuula isa deebi'u gama gubbaa kanaa jechuudha. Ama gama gubbaa. Fiinxa arrabaatii fi ama gama gubbaa kanii fi fuula isa deebi'u wajjin hoggaanii fi walitti dhufe maaltu uumame? Daal uumame jechuudha. Iddoo beekamtuudha jechuudha. Iddoonii fi agartee raggaatuu yookaan sirantuu bakka qabdurraahi daal kun uumame محقق jaamte jechuudha iddoon akkanaa. Tan ammoo مقدر fakkeenyi isii masalan je'ee maal fide? Alif maddii fide. Tanii fi مقدر guutumaa guututtuu maali jechuudha? Tanii fi qubee maddiiti jechuudha. Qubee maddii sadeentu مقدر jedhama. Maaliif iddoo takka tanii fi sirantee irra gad dhaabbattee irraa baatu waan hin qabne. Fakkeenyaaf alifii maddii yoonii fi kafranu taate yaa yoo jenne yookaan laa yookaan baa akkuma feene yoo jennu taate qubeen tun mee eessarraa baatii yoo jette bakka takka ta sirantee dhaabbattuu hin qabdu. Eega witrii sawtii yookaan wirtuu sagalee sanirraa eegalte hanga ilaa ala gabbaatutti sagaleen deemuma jirti jechuudha. Sagaleen jalarraa eegaltee hanga bakkarraa eegalterraa jalqabi ilaa hanga ala gabbaatutti bakka takka tarra garraggaatee yookaan siraniinsa qabaatte waan hin qabnee fi تقديرا yookaan مقدرا jedhamte. Kanaaf qubeen maddii sadeen مقدر jedhamti. Kanaaf hoggaanii fi agartee nazmii isaa keessatti dubbatu Ibnu Jazariillee maal jeesii dubbate? حروف مد للهواء تنتهي bakka hin qabduu san himuudhaaf jecha qilleensumarra xumuramti malee bakka takka zig jettee gooteen dhaabdu. Kanaaf hoggaanii fi qubee maddii fakkeenyaaf yaa haa ta'u, waaw haa ta'u, alii fi maddii irratti hoggaa dhaabdu iddoo kan iteef hin dhaabiniif yoonni jennuuf tanaa jechuudha. Fakkeenyaaf أفواجا hoggaa jennu akka silaa bakka hamzaan irraa ba'utti أفواجا jettee bakka kan iteef hin dhaabiniif yookiin sun hamzaadha malee alifii maddiitii miti kanaaf jennee. Kanaaf amma qubee maddii مقدر jedhamti, qubee maddiin ta'in taan محقق jechuudha. Ibsi maddiidhaa ibsi qubeedhaa kana fakkaata. كيفية حدوث الحروف في جهاز النطق الإنساني qubeen akkamitti uumamti qaama ilma namaa kana keessatti waan jiru mata dureen itti aanu. كيفية حدوث الحروف في جهاز النطق الإنساني qaama ilma namaa keessatti akkitti qubeen uumamtu. Tokkoffaa الحرف الساكن qubee sukuunaati. Qubeen sukuunaa akkamitti uumamti qaama ilma namaa keessatti? Qubeen sukuunaa qaama ilma namaa keessatti akkamitti uumamti? Akkitti qubeen sukuunaa uumamtu يخرج بالتصادم بين طرفي عضو النطق dubbiin bakka silaa qubeen irraa uumamuu deemtu san wal dhahuudhaani iddoon qubeen irraa uumamuu deemtu san wal dhahuudhaan. Qubeen sukuunaa uumamtii je. Bittasaadum jechuun bittalaamusii miti. Wal dhahuu jee, wal tuquu osoo hin jedhin. Fakkeenya gama mirgaa kana gama bitaa kanarra siif kaa'e. Almiimu saakinaa, fakkeenyaaf miimiin saakinaa, takhruju bitasaadumi shafatayni, hidhiin lamaan wal dhahuudhaan baate. Akkana jechuun hidhiin lamaan hoggaa wal dhoyte eenyutu uumama? Qubee miimiitu uumama jechuudha. Ka sukuuna qabdu. Am ja'a laalaa, am am. Qubeen hidhiin lamaan hoggaa wal dhoyte maal uumte? Miim uumte jechuudha. Akkuma kana gaahii qubeen sukuuna qabdu cufti isiitu bakki silaa isiin irraa baatu lamaan san wal dhahuudhaani uumamti. Bakki isiin irraa baatu lamaan san wal dhahuudhaani uumamti jechuudha. Qubeen sukuunaa guutuu guututti akkatti uumamtu akkam jechuudha? Takhruju bittasaadum, wal dhahuudhaan jettaan jechuudha. Eeysi bakki lamaan qubeen san irraa bahuuf deemtu lamaan wal dhahuudhaan uumamti. Tokkoffaan kana. Lammeessoo. Lammaffaan qubee harakaa qabdu. Akkana jechuun qubee fathaa yookaan kasraa yookaan dammaa qabdu. Qubeen fathaa yookaan kasraa yookaan dammaa qabdu akkamitti uumamti jennaan, yakhruju bittabaa'udi bayna xarafay cudwi nutq, faallaa kareefuuti jechuudha. Faallaa qubee sukuunaati. Addaan fagaachuudhaan uumamti jechuudha. Iddoon dubbiin silaa qubeen irraa bahuu deemtu san itti ja'amtutti bakki san lamaan gargar bahuudhaani uumamti. Maaltu uumama? Qubee harakaa qabdu. Akkamitti uumamti? Dubbiin iddoon dubbiin irraa baatu san lamaan addaan bahuudhaan uumamti. Wayusaahibu dhaalika siin jedha. Ammoo itti waa hilooma, addaan bahuu sanitti ni waa hilooma. Maaltu waa hilooma? Makhraju asli harakatihi. Makhraju iddoo hundii harakaa sanii, iddoon hundii harakaa sanitti waa hiloomti. Akkana jechuun yoo miin fathaa dubbachuu deemte alifii itti waa hilooma. Maaliif? Fathaan hundeen isii alif waan taate. Yoo miin dammaa dubbachuu deemtu waawitu itti waa hilooma. Akka waawitti ja'amtu jettu. Maaliif? Hundeen yookaan ummaan dammaadhaa waan taate. Yoonii fi miim kasraa dubbachuu deemte mii hoggaa jettu ya'itu itti waa hilooma. Maaliif itti waa hilooma? Waanii fi hundeen kasraa yookaan ummaan kasraa yookaan haati kasraa ya'i taateef jechuudha. Kanaaf wayusaahibu dhaalika, ni waa hilooma, makhraju asli harakatihi, hundee harakaan san irraa baatuutu itti waa hilooma jechuudha. Harakaan fathaa fi kasraa fi dammaan wanni isiin itti waa hiloomu fathaan akkuma dubbannetti alifi, miimi dammaan waawi, kasraan yaa'ii jechuudha. Fakkeenya ammaa hoggaanii fi fathaa irra fudhattu, masalan almiim maftuuhaa siin jedha. Gama mirgaa kanatti gulaaltu miimii fathaa qabaattee dhufte kami baate jennaan, bitabaa'udi shafatayni, hidhiin lamaan. Maaliif? Amma miim beena shafatayniidha, hidhii lamaan irraa ba'a. Kanaaf akkami baate? Hogguu isiin harakaa qabdu hidhiin lamaan gargar bahuudhaan uumamti. Yoo fathaa ta'e akkamitti uumama? Gargar banamuudhaan maa jettee gargar bantaa jechuudha. Eenyutti waa hiloome? Fathaa tanatti alifii waa hiloome jechuudha. Maa. Yoo kasraa ta'e hoo mii yaitutti waa hiloome. Yoo dammaa ta'e hoo muu waawiitutti waa hiloomaa jechuudha. Akka kanatti uumamti qubeen harakaa qabdu hundi isiitu jechuudha. Lama tana fakkaati. Tokkoffaan ta sukuunaati, lammaffaan ta harakaati. Sadaffaa, xuruuful maddi walliin, qubee maddiitii fi qubeeliin sadaffaa irratti. Qubee maddiitii fi qubeeliin. Isiin tun akkamitti uumamti jennaan, takhruju bihtizaazil awtaari sawtiyya, hollatiinsa wirtuun sagalee hollattuun uumamti, fil hanjara, kokkee keessatti. Hollatiinsa wirtuun sagalee amma haasawaa hoggaan haasawu kana yooniin kokkeef qabadhee laalee ni hollatti jechuudha. Hollannaa saniin uumamti maddii fi liiniin. Eessa keessatti tan taate hollannaan sun yookaan sossohiinsi sun? Kokkee keessatti. Wayusaahibu dhaalika ji ammoo sanitti ni waa hilooma. Intifaaxu lilfami fil alif, afaan addaan banamuun hoggaa alif. Wayakun lisaanu fi wadci raaxa, ammaas arrabni ni taha hafuura baafannaa irratti jechuun osoonii fi ol qabi naga qabi akka tokko hin jenne, akkuma Rabbiin isa uume ta'a jechuudha. Diriirumatti jechuudha. Hoggaanii fi alif wanni itti waa hiloomu sagalee wirtuu sagaleetirraa baatutti wanni waa hiloomu afaan addaan banamuudhaa fi akkuma san arrabni diriiree taa'uudhaa jedha. Wirtuu sagaleerraas fideeti si agarsiise fakkeenya. Sosso'iinsi isii asitti. Silaanii fi agartee viidiyoon kaaseta isiniin jedhu san jiraate hollannaa isii hoggaan alif dubbadhu takkaa hoggaa alif dubbatamu isin agarsiisa ture. Fakkeenyaaf amma alifii maddii hoggaa dubbattu. Yaa, yaa, laa, alifii maddiitu kun amma. Yaa, laa, dheerinsi kun alifii maddiiti. Yoo hokkee ta'e qabatte hoggaa hanga ati yaa jettu kana, aa jettu kana ni hollatti. Hollannaa isii tana wanni waa hiloome ammoo wanni yoo ilaaltu afaan adda baname. Yaa afaan adda baname. Lammaffaa irratti immoo arrabni diriiree taa'u jira jechuudha. Takka harfii maddii sadi waan taateef jecha sadeen irrattuu adda addaan siif himuu deema. Lammaffaa irratti wanni itti waa hiloomu jedhe lammaffaa irra gabbuus. Lammaffaa irra wanni itti waa hiloomu indimaamun lishafatayni fil waawi. Waaw biratti wanni itti waa hiloomu hidhiin lamaa waliin maxxantee gama fuulduraatti ol fuudhamuudha. Ma'a irtifaa'i aqsa lisaani ammaasillee wanni itti waa hiloomu hollannaa yookaan sagaleen kannamuu san irratti ilaala. Hollannaa hoggas hin jiru sagalee baatu baana. Sagaleen kannamtee sagalee tana wanni nii fi agartee ammaasiis qubee maddii tanatti siif waa hiloomu hoggaa sagaleen kannamte booda waaw biratti hidhiin gama fuulduraatti ol ka'uudhaa fi akkuma san duubni arrabaa ol ka'uudhaa siin jedhe. Akkana jechuun amma wuu takaahuu uuji yookaan ammoo maghduubiji ni agartee jechuun harfii maddii tanii fi waaw irra dhufte tana duuba arrabaa ol kaasuu isiitii fi hidhii lamaan ta'e gama fuulduraatti ol kaasuu. Akkanii fi hidhii lamaa kamuu gama fuulduraatti ol kaasu micciiramtuu hidhiidhaa tanii fi gama fuulduraatti ol kaatu si agarsiisee akkuma san fakkii afaan fakkaatu irrattis hidhiin gama fuulduraatti ol deemuu isii ni agartaa jechuudha. Hidhiin gama fuulduraatti ol deemuu isii siif mul'atti jechuudha. Hayyee eeganii fi fathaa fi kasraa irratti akkan akka ilaalu taate maali fathaa fi dhammaa irratti akkanatti adda baafannu taate kasraa irrattis akkaataa kophaa qaba. Adda baasuuf deema akkaataa kophaa irratti. Kasraa irratti kam taha inxifaadun lilfakki sufliyyi. Kasraa hoggaan siin jedhu qubee ya'ii maddii jechuudha. Yaa'ii maddii irratti akkinni tahu inxifaadun lilfakki sufliyyi addaan banamu akka nama seequu tahuudha. Fakkiin suflii jechuun a'amni gama jalaa akka nama seequu tahuudha. Wartifaa'u liwasaxi lisaani fil yaa. Ol fuudhamuudha ammaas wanni itti waa hiloomu maalitti? Sagaleen kennamuudhatti wanni waa hiloomu walakkaan arrabaa ol ka'uudhaa fi addaan akka nama seequu addaan banamee akka nama seequu tahuudha a'amni gama jalaa. Kana jechuun amma ii a'amni ganama jalaa adda banama walakkaan arrabaa ol ka'a jechuudha. Ii hoggaa jettu amma. Siigalee min cindillaahi hoggaanii fi qubee maali maddii qabdu harfii maddii tan kasraa irratti dhufte walakkaan arrabaa ol ka'uu akkuma san a'amni akka nama seequu tahuudhaatu maali waa hilooma sagalee kannamtutti waa hilooma eessarraa wirtuu sagaleedhaatirraa. Akkaataa kana gaa akkaataan itti maal uumamtu sagaleen qaama ilma namaa keessatti akkatti uumamtu guutuu guutuunis kana fakkaatti jechuudha. Cunfitee yoo kaniifin siif himu taate tokkoffaarra kan laalle maali qubee sukuunaati. Qubeen sukuunaa iddoon qubeen irraa baatu san lamaan wal dhahuudhaan uumamti jenne. Akkuma san qubeen fathaa qabdu iddoon qubeen irraa baatu san lamaan gargar bahuudhaan uumamti jenne. Wanni isitti waa hiloomu immoo hundi aslii harakaa isiitii jenne fathaa taatu alif kasraa taatu yaa dhammaa taatu waawutu itti waa hiloomaa jenne. Kan kanatti aanee dhufe sadaffaa irratti hurufa maddiitii fi liini. Hurufa maddiitii fi liin akkatti uumaman hollannaa wirtuu sagaleetiin. Kana jechuun sagaleen bahuudhaa fi waa hiloomuudha qubee sadeenittuu wanni isiidhaa wajjin wal fakkaatu. Wanni isii wajjin wal fakkaatu yoo alif tahe afaan adda banamee arrabni diriira taa'u. Yoo dhammaa tahe hidhiin gama fuulduraatti ol kaatee yoo waaw ta'e jechuudha. Hidhiin gama fuulduraatti ol kaatee duubni arrabaa ol kahuudha. Yoo kasraa tahe hidhiinii fi a'amni gama jalaa akka nama seequu tahee walakkaan arrabaa ol ka'uudha yoo yaa tahe jechuudha. Akkaataa kanaani sagaleen guutuu guutuu isiitti uumamti jechuudha. Uumamiinsi sagalee kana fakkaata. Mata dureen itti aanu maal jedha? Eeganii fi agartee akkaataa itti qubeen uumamtu nuuf hime jechuudha. Iddoolee qubeen silaa irraa uumamtu san irra nu geesse jechuudha. Amma wanni baramne, amma wanni darsii amma dabarsana keessa laalle iddoo qubeen irraa baatu lamaan hoggaa wal tuyte qubeen uumamti wal dhoyte. Yookaan iddoo qubeen irraa baatu lamaan hoggaa gargar baate qubeen uumamti jechuu barreessu jirra. Iddoon san eessaadha mata duree itti aanu kanatti nu barsiisuuf deema. Kanaaf maal jedha? Makaarijul huruuf al-arabiyya. Iddoolee qubeen arabaa irraa baatu barannaa. Sun keessaa mata dureedhaan siif kaahe tokkoffaa irratti al-jawf. Jawf jechuun afaan Oromootti keessa jechuudha. Lammaffaa irratti al-halq. Halq jechuun afaan Arabaatti laagaa jechuu afaan Oromootti. Sadaffaa irratti ahruful lisaani, qubeelee arrabaati akka waliigalaatti takka takkatti hulii waan irraa bahuu fi eessarraa akka baatu itti dhufuuf jiran inshallah. Afuraffaa irratti ashafataan, hidhii lamaanii maaltu irraa baatu itti dhufuuf jiraanna. Shanaffaa irratti alkheeshuum, huuruudha, keessa funyaanii jechuudha. Huuruu jennaan jechuudha. Hayyee, aljawf, jawfiitti haa dabarru, mata duree jawfii jaw. Jawfii jechuun eessa? Jawfii jechuun wayashmulu tajwiifa alhalqi wa tajwiifa alfami siin jedha. Wali qabata hoggaa keessa jenne keessa afaaniitii fi keessa laagaa. Bifa inni kaayan laali kitaabarra. Bifa magarroo fi yookaan magariisaa fi bifa samiitiin kaaye. Bifa samii hoggaanii fi agartee tajwiifa alhalqi jedhu kan keessa laagaa baana. Bifa magariisaa ammoo kan keessa afaanii baana. Keessi laagaatii fi afaaniitiis waliin maal ja'aman? Jawfii ja'aman jechuudha. Isaan kana lachuutirraahi qubeen waliin baati. Osoo laagaa qofarraa yookaan afaan keessa qofarraa hin tahin, isaan kana lachuutu walitti ida'amee qubee uumaa jechuudha. Isaan kana lachuutu walitti ida'amee qubee uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf, isaan kana sadeen irraa qubee meeqa abba? Gaddabarii, yakhruju min aljawfi alhuruuf almaddi althalaatha. Yakhruju min aljawf huruuf almaddi althalaatha. Huruufa maddii ta ammaan tana dubbannee dabarre sadeen tana. Eenyu isiin ammoo si gaafa siif ibsuudhaaf wataqaddama bayaanuhaa, ibsee isii siif dabree jira saffaa 89 hanga 91tti tareefu dubbannee dabarsine sunu jechuudha. Qubee maddii sadeen tanii fi agartee muqaddaraa jenneen santu maalitti baha? Eessa keessaa baati? Jawfii keessaa baati jechuudha. Jawfiin tun eessaa fi eessa? Afaanii fi laagaa keessaas jechuudha. Fakkeenyaaf, alifii maddiitiis jechuma lamaan irraa baha, waawii maddiitiis jawfii keessaa baha, yaa'iin maddiitiis jawfii keessaa baha, qubeen maddii sadeen kana fakkaatti jechuudha. Qubeen maddii sadeen kana fakkaatti jechuudha. Tanbiih siin ja'a. Dubbii irra dammaquun barbaachisuu iddoo tana jira. Suni maali jennaan, nusibat huruuful maddi, qubeen maddiidhaa tun sadeen ni irkifamte, ilaa majra sawtiyyi kullihi, bakka sagaleen keessa yaatu cufatti hirkifamtee siin jedha. Sun eessa jennaan, aljawf, jawfiidha. Sagaleen eessa keessa yaadi? Laagaa fi afaan keessaas ni yaati kanatti hirkifamtee. Li'annahaa takhruju bi'aqalli indigaaxin lissawti. Sagaleen isiidhaa waanii fi agartee waa xiqqoo humna xiqqoodhaan deemtuuf jecha isii tana keessa. Keessa afaaniitii fi keessa laagaa keessaas iddoo irratti hirkattee deemtu akka hin qabdu. Suutumatti isaan kana hunda keessa baati waan taateef jecha jawfitti hirkifamtee siin jedha. Iddoo sagaleen keessa yaatu cufatti wanni hirkifamteef bakka takka tarratti hirkattee qabdu waanii fi hin qabneef jecha guutumaa guututti isaan sadeen kanatti hirkifamtee. Garuu wanni nii fi isaan kana gargar godha. Fayakuunu lisaanu fi wadci raaxati fil alif. Gargar wanni yahaa'u adda adda isaan godha. Arrabni dirree bahee yookaan diriiraa irra taa'uudha hoggaa alif dubbatamu. Wayartaficu wasatuhu fil yaa. Walakkaan isaa ol ka'uudha ya'i biratti wanni adda adda isaan godha. ويرتفع أقصاه في الواو مع انضمام الشفتين فيها. واو biratti duubni arrabaa ol ka'uudhaa fi hidhiin gama fuulduraa ol ka'uudhaanii adda addummaa kana qaban malee bakki isiin itti irkifamte eessa jechuudha? Bakka silaa sagaleen keessa yaatu guutuu guututti qubeen maddii irkifamte jechuudha. Wanusibat, adda siif baasuu deema, bakka tana waan namarra wal fakkaatu jira waan ta'eef. Wanusibat, ni irkifamte, alwaawu wal yaa'u ghayrul maddiyyateeni, waawii fi yaa'iin tan maddii hin tahin ni irkifamte, ilaa makhrajayhima, iddoo isaan irraa bahan lamaanitti irkifamte. Suna isaaf isaa itti dhufuuf jiraanna. Maaliif jennaan, li'anna indigaaxa as-sawti fiihimaa akthar, humna sagaleetiitu iddoo isaan lamaan sanii keessatti akkaan guddaa waan ta'eef jecha. Kareefuun tanaa akka jenne humni sagaleedhaa xiqqoodhaa jenne. Afaan kana keessa guyaatu humni sagaleedhaa bakka takka tarratti hirkattu hin qabdu. Xiqqoo waan taateef kallattumaan deemtee baate afaan keessa. Ta ammaan tanaa ammoo yoo fakkeenyaaf waawii maddiitii fi waawii ghayril maddii kan fudhattu taate, garaagarummaan isaanii waawiin maddiidhaa bakka silaa hidhii lamaanii tanatti, bakka hidhii lamaaniitti, hidhii biratti jechuudha. Waawiin maddiidhaa sagaleen isaa irra guddoo. Waawiin maali? Waawiin ghayril maddiidhaa. Waawiin maddiidhaa ammoo sagaleen isaa irra xiqqoodha. Hidhii lamaan biratti. Eessatti irra guddoodha? Iddoo sagaleen irraa baatutti irra guddoodha. Uu yoo jettee fudhattee amma sagaleen isaa irra xiqqoodha. Arraba hidhii lamaan biratti. Ammoo kan waawu hoggaa jette, waa yoo jette, sagaleen isaa dirree teessee jechuudha hidhii lamaan irraa ta'u. Kanaafi Waawiin maddiitii fi yaa'iin maddii iddoo isaan lamaanitti hirkifaman. Maaliif hirkifaman? Sagalee isaaniitiitu bakka lamaan sanitti irra tirfiidha, irra guddoodha jechuudha. Fiihimaa aktharu minhu fil maddiyatayni, bakka silaa maddii sanirra jechuudha. Bakka silaa maddii sanirra, bakka silaa waawii maddiitii fi yaa'ii maddii sanirra kamtu irra sagaleen isaa irra mul'attuudha. Yaa'ii ghayril maddiitii fi waawii ghayril maddiitu bakka isaan irraa bahan sanirraa akkaan sagaleen irra mul'attuudha. Kanaaf ichitti hirkifamtee isin jedha. Wallaahu a'lam, ammoo haqiiqaa dubbii Rabbii beeka. Akkanumaa wajjin gaa Imaamu Khaliil Ibn Husariidhaa fi darasichi isaa Siibaweehiidha bakka tanatti kanii fi adda adda laale. Kanii fi abbaan kitaaba kanaa jala deeme ammoo Khaliil jechuu, Khaliil Husarii miti, Khaliil Ibn Ahmad al-Farahidi jechuu kiyya, afwan. Khaliil san jala deemeetiti addaan qabee jechuu. Isaan lamaanuu tokko je'ee lakkaawee darastichi isaa Siibaweehiini. Kanaaf gaa akkas fakkaatti, haqiiqaa dubbii Rabbii beeka siin ja'a, akkaataa isaan itti kaayanii kana fakkaatti. Insha Allah darsii teenya irraa asuma irratti xumurra. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, Ustaz. Rabbi isin irraa jaalatu. Ayyee, waan isin dhibe. Waan isin dhibe gaafachuu dandeessan amma ikhwaani. Isinillee ni dandeessan. Ayyee, gaafadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaazna, kama dhumaa kanarratti mee xiqqoo ka sarara gadi kan arge yaame. Yookaan garuma dhumaa salli anna jedhee kaa'u sana jechuus. Dubbisuun beeku Ah? sana jechuudha. Sarara dhumaa ta gadiitiin irra deebi'ame. Laal, akkamtu jira si fakkaate beektaa? Waawiin maddiitii fi waawiin gayrii maddii maaliif iddoo adda addaarraa bahee? Yaa'iin maddiitii fi yaa'iin gayril maddii maaliif iddoo adda addaarraa bahe waan jedhu. Waawiin maddiitii fi yaa'iin maddiidha iddoo isaan lamaanii yoonii fi agartee waawii fi bakka silaa yaa'ii gayril maddii irraa baafnu sanitti kalakkaa'u taate, sagaleen isaanii ol aanaan achi hin jirtu. Hoggaa fakkeenya sii godhu, ii hoggaa jennuu fi yaa hoggaa jennu, kamitti walakkaan arrabaa irra dhageenya? Walakkaa arrabaatirraa bahan ii hoggaa jennuu fi yaa hoggaa jennu. Yaa hoggaa jennu, iyyaaka hoggaa jennu, fakkeenyaaf ya'iin tun sagaleen isii guutuu walakkaa arrabaa ta'uudha sii himti, irra guddaan sagalee isii harka 100rraa harki 80. Sii galee? Ammoo yoonii fi yaa'ii maddii kan fudhattu taate, sagaleen isii harka 100rraa 75 hanga 80 afaan keessa laagaadhaa fi afaan keessa waliin jirti malee bakka silaa walakkaa arrabaa tan hin jirtu. Kanaaf hirkifamni sagalee iddoo silaa agartee kan gayril tan maddiidha jechuudha. Yaa'ii maddiidha. Hirkifamiinsi isii eessatti tahe? Joofii keessa wanni hirkifamteef tanaafi. Ta gayrii maddiidha ammoo bakki isin itti hirkifamte wanni taheef sagalee isiitiitu irra guddoodha. Eessa keessatti? Bakka silaa walakkaa arrabaa jennu tanatti. Akkuma san waawis yoo ka fudhattu taate, waa hoggaa jennu sagaleen isaa irra guddaadha. Uu jechuu irra, amma fakkeenyaaf wallaahu hoggaa jennuu fi uu hoggaa jennu, waawiin alifii boodaan dhufe, hamzaa boodaan dhufe, kan waawii maddiidhaa kun sagaleen isaa hidhiirrarra afaan keessatti irra guddoodha. Afaanii fi laagaa keessatti irra guddoodha sagaleen isaa. Kan ammoo waa jennu kun sagaleen isaa eessatti irra guddoodha? Hidhii lamaanitti irra guddoo. Kanaaf kanii fi maddiidha keessaa afaanitti hirkifamee, kan ammoo maddii kan tahin waaw jechuun ta'in irraa baha jedhamee itti hirkifame. Wanni fi hirkifamiinsi isaan lamaanii kun iddoo adda addaa qabaateef kanaafidha si ibsu jira. Hayyee, galatooma, jazakallahu khairan. Addaan isinii baate isin cufaa'u. Namaa jajjabaattee haasatu waan jettu. Ayyaa irra dhaqattanii kabiraa keessin dhibe yoo jiraate. Waan isin dhibee jiraatu gaafadhaa ikhwaani. Kara duubaa sirrallee. Galee Isin waan isin dhibee hin qabdanii? Ani waan na dhibe hin qabu fi namaaf. Waan na dhibdellee boodumaa irra deebi'eera. Waa. Jazakumullahu khairan. Ikhwaani, mee hundi keessanuu hin bahin, asumaaniyyuu yeroo tokko haajaa addaa tan kan xiqqishuus akka isinii qaba, walumaa galatti warri asii qaraatan jechuudha. Yoo ustaani ba'an. Haaya, deemeenu. Hayyee, nagaan tika Rabbii keessa jiraadha, nagaan oturan. Firrumaan oofuu kanatti. Ee, cinaa tokkoon akkasuma ee. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Giddimaan nama ooftanii isin. Ustaani Leebii cufadhaa, haasaa jiran maal taate? Ba'an.